Niyyaan sun sadarkaa sadi qabdi. Salaanni wanni bitaa yoo irraa fudhatanii. Salaanni yoo ni bitaate, salaata waajibaa yoo ni bitaate, wajaba yoo wajabaa qasdu amiluun niyyatu salaatu darajaati sadarkaa sadi qabdi. In kaanati salaatu tafsiilaa keessa jira. Inni sun tafsiila godhuu deemte adda namaa baasuudhaaf dhufte. Salaanni yoo ni gartee salaata waajibaa taate, wajaba in wajabaa qasdul fi'li dalagaa amiluu akka والتعيين مقاطه لاما salaanni kun waan dalagan taaxiifaman lakkisan qixaaxamanii sadi. وإن كانت salaanni yoo ni bitaate naafilatan mu'aqqatatan sunnaa yeroo qabdu yoo ni bitaate sunnaa yeroo qabdu amma sunnaan zuuriidhaa yeroo qabdu akkamitti yeroon zuurii seenuun seenu yeroon zuurii bahuun baatu sunnaan asriitis akkasuma magriibninis hundinuu sunnaan salaata sanii yeroon salaata sanii seenuun seenu yeroon salaata sanii bahuun baatu. Ayyee. وذلك كراتبة san sunnaan yeroo qabdu ta'a akkami jennaan akka sunnaa fardii jala deemtuuti duraan ta'uu boodaan ta'uu galu akka sunnaa fardii jala deemtuuti duraan ta'uu boodaan ta'uu sunnaa jala deemti gisee jenne akka waan fardiin dura buutee sunnaan boodarra sunnaa booda salaatu sanii jedhe ta dura duraan ta'uu boodaan ta'uu wanni jennu duraan ta'uu boodaan ta'uu ta dura salaatus farduma jala deemti ta booda salaatus farduma jala deemti. Takka akka sunnaa sababaa qabduuti. Sunnaa sababaan maali? Masjida Huseen takka aduu kusu. Wajaba gaafana in wajabaa qasdul fi'li dalagaa minuu takka wattaayiinu maqaa dhahuu lama gaafana waa lameen kana qaba. Wayin kaanat yoo ni bitaate sunnaa mutlaqatan sunnaa gad lakkifamtu wayya allatii lam tuqayyad biwaqtin walaa sababin sunnaa gad lakkifamtu jechuun ta akkami jennaan ta yeroo hin qabne ta yeroo qabdu raatibaa raatibaa faadha. Walaa sababin ta sababaas hin qabne sababaan maali? Masjiida seenuu sani masjiida seenuu sanii hin qabdu aduun kusufuun saniis hin jiru. Wajaba in wajabaa qasdul fi'li dalagaa hamiluun faqat dalaguma qofa. الفعل دالين فعلي أصلي نين صلاة جت دالين وهي فعلي داري أصلي جتون فعلي سوسني دالي يعني أيه. والتعيين دالين تعيينا بهرا جتون بدعة قال ما جينا takka asrii jechuudha yoo salaanni asrii ta'e masalan fakkeenyaaf jenne wal fardiyyatu fardiyyaa daaliin fardiyyummaadhaa fardan jechuu sanii.